Mana murtiitti erga falmachaa turte booda har'a murtiin itti kennameera. Egaa kan murtoon kenname maalidha? Abbaan manaa ishee intala koo laaluu hin dandeenye. Intala koo immoo beeksisa adda addaa irratti umurii ishee malee ishee hojjechiisaa jirti. Isheetti fayyadamaa jirti jechuudhaan kan ishee kasasii ture. Wanti yaanis gama isheetiin innaa ani dahuutti kan na cinaan dhaabanne yeroo rakkina koo kan na cinaa dhufe nan gargaarre yeroo ammaa tana dhufe akkasitti mucayyoo koo jechuunsaa sirrii miti jechuudhaan kan falmachaa turte. Sababa kanaan kan mana murtii kan wal dhaabanii turanii otoo yeroo dheeraadhaa fi guyyaa irraa tana murtii argateera. Murtiin kennamis maalidha? Guyyaa sanbataa sa'aatii 5 hanga sa'aatii 11tti abbaan intala isaa laaluu akka danda'u eeyyamameefira jechuudha. Viidiyoo kana koppii liinkii fi sheer godhaan. Bara furguggee gadi jedhanii darbu jedha Oromoon gizee mammaaku. Namichis bara dabarfatee rakkoo keessatti ishii dhiisee ergamuu rakkina san keessa jabaattee uummanni Itoophiyaas ishii gargaaree ishiinis cimtee baatee inni bara dabarfatee dhufe amma jireenya ishee jeeqa. Ashama akkam jirtu kabajamtoonni jaalatamtoonni hordoftoonni kaayyoo yuutuubii nageenyi waaqayyo inni guddaan bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu jechaati. Chaanaala keenya sabiskiraayib laayik sheer gochaa kan nu hordofaa jirtan guddaa galatoomaa. Warreen mana kanaaf saaraa taatan immoo sabiskiraayib gochuudhaan miseensa keenyatti dabalamaa. Viidiyoo immoo laayik gochuudhaan eegalaa. Seerri Itoophiyaa dhugaa irraa akka fagoo ta'e abbaan humnaa yookaan abbaan humna qabu akka murteessisiifachuu danda'u waan fedhu san akka raawwachiifachuu danda'u murtiin hadhaa waantiyyaa Salamoon irratti murtaa'e irraa namiifuu ifa. Maaltu ta'e seetan? Akkuma hundi keessan beektan waantiyyaa Salamoon waggoota arfan har'aa dura nama kana mana murtiititti mattee turte. Namicha areeda adii kana. Nagudeedeen natti ulfeessee jetteet yeroo san waantiyyaa Salamoon daa'ima waggaa 14ti jettee mana murtiitti himatte. Namichi kun yeroo san ani raawwanne jedhee waakkate. Daa'imtis xiyyaa miti ani gudeenne illee itti ulfeessine jedhee waakkatee ture. Silaa yeroo sanitti DNA yookaan dhiiga laalanii kan murteessuu danda'an manni murtii mucayyoo ragaa gahaa hin dhiyeeffanne jedhee kuffise. Ji'oota muraasa dura namichi kun deebi'ee mucayyoota mana murtiitti himate. Daa'ima kiyya akka dhaqee laalu naaf eeyyamuu qaba manni murtii mucayyoon naa eeyyamuu qabdii daa'imtii kiyya jedhee mana murtiitti himate. Eega ji'ootaaf walta karaa turanii booda har'ammoo mirgi abbaa daa'imummaa isaa murteeffamee fi torbaanitti guyyaa tokko akka dhaqee daa'ima tana daawwatu manni murtii murteessee jechuudha. Seera akkamiiti yaa saba? Tokkoffaa mucayyoon tun eekaan waantiyyaa Salamoon tun daa'ima tana itti dhaartee guddifte waggoota kana hunda biran turre. Lammaffaa gaafa gudeedu sanuu mucayyoon tun waggaa 14 silaa ka gudeeddiin gaafachuu qabuu danda'u manni murtii daa'ima waggaa 14titti inni ulfeessee biraa deemuun kun har'a dhufee immoo abbaa ilmooti jedhee mana murtiitti himachuun kun silaa seeraan isa gaafachiisuu danda'a jechuudha. Seerri Itoophiyaa hagam akka jallaa ta'e keessaafuu mirga dubartootaa irratti hagam akka hin wajjanne kun agarsiiftuu guddaadha jechuudha. Mucayyoon tun dhaartee guddifatte. Ana eeyyama kiyyaan ala daa'ima tiyya miidiyaa irra olii gad oofuun qabdu jedhee eega mucayyoon tun daa'ima tana itti cabdee itti rakkattee guddifattee bakka kanaan geette har'aas bahee mana murtiititti himattee abbaan mirgummaa daa'ima kiyyaa na eeyyamamuu qaba daa'ima tiyya dhaqee ilaaluu qaba jedhee mana murtiitti himatee manni murtii immoo seera kana yoo murteessuuf kun ishee dhugaa rabbii isiniin jedha. Baay'ee waan nama saalfachiisuu jechuudha. Kanaafuu seerri Itoophiyaa keessaafuu mirga dubartootaa irratti keessa deebi'amee sirreeffamuu qaba. Nama jedhee amanu keessaa tokko keessaafuu waan yeroo baay'ee yakkoota dubartoota irratti biyya keenya keessatti raawwatamaa jiru irratti murtiin gahaan murteeffamaa jiru. Ijoollee daa'ima waggaa 7-8 gudeedaa jiranii itti murtaa'u murtiin seeraa baay'ee laafaadha. Kunillee agarsiiftuma sanii wal fakkaataa jechuudha. Egaa kaaseenaa waantiyyaan namni wallaaltan hin jirtanii dhibee sirraa kaasee hangaarratti waaqa gaditti uummata Itoophiyaati miidhoo kana gargaaree bakka kanaan kan ga'e ishiinis jabduu cimtuudha ilmoo ishee osoo hin gatiin bakkeetti guddistee bakka kanaan geenyan namichi kalee iskisiirra turanii hin beekuu tiyyaa miti daa'imni jedhee kaadee har'a immoo jireenyi waantiyyaa xiqqoo fooyyofnaan ilmoo koo arguun barbaada ilmoo koo hojii seeraan alaatti hojjisiisaa jirti. Kaleessa kiyyaa miti kan jedhan rabbummaan akkamitti itti dhagaamee ilmoo kiyya jedha. Yoo dhaluu fi dhalchummaan raamonu in dhala bar.
ilmoo fi dhalchanii bakka guddaadhaan yoo hin geenye waggaa jireenyi ishii xiqqoo fooyya'e kan gufuu namatti ta'u ilmi namaa kun maal inni jedhe namichi kun wanti yaadafuu abbaadha miciyyoodhaaf osoo hin taane miciyyoodhaaf immoo akaakayyuu ta'a jechuudha. Soo sila kanaafuu baay'ee nama dhiba waa'een namaa. Ammas micayyoo isaa arguu laaluu barbaadee habbummaan itti dhaga'amee miti namichi kun jechuudha kan dhufe dhugaa dubbachuuf wanti yaa kuffisuuf jechuudha. Wantiyyaan akka bakka gaarii hin geenye bakka guddaa hin geenye akka hin cimne gufuutti ta'uuf jireenya ishiitti dhufe malee namichi abbaa ishiidhaaf ta'u kuni amma ilmoo isaa barbaadee abbummaan itti dhaga'ameet wayini anaa nyaatu. Seerri Itoophiyaa dhuguma dadhabaa fi laafaa ta'u micayyoo ganna umurii 13 ulfeessee kanaanuu ilmoon kiyyaa miti jedhee namichi kun siraa akka seeratti seera jala oolee hidhamuu qabaa jechuudha. Dubarri tokko umurii 18 gadi qunnamtii saalaa abbaa barbaadde wajjin hojjechuu hin dandeessu jechuudha. Ishiin garuu umurii kanatti fedhii ishiitiin alattuu irraa dhalchee har'ammoo mirga abbummaa isaa kabajamee micayyoo isaa kana torbee tokkotti akka dhaqee ilaalu seerri murteesseef jechuudha. Maal jechuudha seerri biyya keenya kun yooma fooyya'a? Yooma ilma namaatiif mirga walqixxummaa isa miidhameef yooma murteessa? Isa miidhamneef kan qarshii qabu bakka seerri kanumaaf hojjetaa jechuudha biyya Itoophiyaatti. Hiyyeessaa fi kan mirgi isaa dhiibbameef guyyaa tokko murtaa'e hin argine jechuudha. Ammas mirgi waantiyyaa ergamuu qaba namichi kun dhugaa ammayyuu maal jechaa jira dhugaa namichi walaayittaadha naannoo dabuubiti namichi kun jechuudha. Nishirra dhalche kun Oromoo miti jechuudha. Beekii wajjin gara Oosaayinaa gara uummata dabuubii kana deemtee kaashiin biyya sana bebbeessisuudhaaf beekii kana wajjin walitti buunan beekiin kun immoo na barbaadee ana wajjin na barbaadettee namichuma amma wanti jaarra dhalche kana wajjin afaan isaanii tokko beekii kana wajjin jechuudha. Dabuubiidha namichi kunis maal jedhaani maal taaree yoo gudeeddeyyuu kun uumama jalqabaa dhufe arras kan jiru borus kan itti fufuudha jedhee kana mala duraan wanti irratti raawwate beekinis akka irratti raawwatuuf dubbachaa jira jechuudha. Kun mirga dubartootaa kan dhiibu dubartoota umurii isaanii hin geenye abbaan barbaade akka irratti ta'u namichi kun sila wanti irratti raawwateefu seerris uumaa irratti murteessine waan ta'eefu ammas namni biraa akka wanta barbaade gochuu danda'u biyya Itoophiyaa keessa immoo kana godhee akka barbaade akka ta'u barsiisaa jira jechuudha miidiyaa irratti. Kanaaf dhugaa seerri Itoophiyaa sirrachuu qaba. Nama dhugaan jalaa badeef seera sirrii argachuu irra jiran jedha kun dhaamsa kaayyooti. Baay'ee.